رادو فان لذا بتام خير هذه هو ولين رادو هاي دو أنا هم بيتاني حركة قد باتلا سيرين حركة هون يو إقدر تمني ثاتو رادي من فضل أنا أقول كذا أنا بيتاني سنبيه رادي أوكي خاص مودي di sini sakar jala to ka kan ti pura uzibi pura kono guru adun baga dufte yara ko warra kai singe sume sana bira baga dufte yara ko warra kai singe sume assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ashamar kafun hordoftoota chaayinaal Itoophiyaa jaalala jira jirtu ummata keenya har'aan talallee kun waan ajaa'ibaa qabannee isinii dhiyaannee jirra wanni qabannee isinii dhiyaannee lenga aanee jaalala akkuma quba qabdanitti obboleeyyan kiyyaa kun har'aan tana emela karaa biraatti emeluun yaana waan ta'eef innilleen kun keessummaadha har'aan tana dhufee jira akkasii obboleeyyan kiyya innilleen nama gartee nama siirii tana irraa hiiku jechuu khaduraan obboleettii isaa barbaadaa turte inni san hin taane ni jijjiirre jechuudha. Gurbaan kun niin beeka jee khalas inni maantana fuudhee isin geessa naatu gortee bakka siirii irraa hiikan naatu sin geessa niin beeka ajaa'iba tokko jira jee dubbatee jira akkasigaa isaa wajjin deemee tammaan tana irraa hiikuu yana waan ta'eef guutuun keenya as jirra aanee jaalalaatti illee kun amma rafu jiraati aanee aanee holjimee kun akkuma laaltanii galtan kana huccuu halee galgalaatti illee ni balleessa fincaanii dirgin godhe. Fincaanii irra fincaaniiti. Dirgin godheeti qaamallee irraa dhiine obboleettiin isaa akkasitti waan hunda jaayiza irraa goone surree nu kaachuu dide immoo kofoo dhiyettee hattuu ni dide. Nu jalaa dideeti shiita malee fudhee shiita keessa butatee gartee giddiidhaan fakkaate. Kana kaatee jira ammaan tana nuti gaafuchuma fakkeenyaan gartee ifuma sattaran maal jenna. Haanuma kaatu inni tumatti ifne akkasitti. Hordoftoota keenya gaamee. Yaada isin qabdullee isinlee naa isin ibsitu haristiin isin dabarsa. Sheeyni gartee jennilleen hin taane amma kunoo mucaa kanaatu sheekaa jabaadhaan harkaa qaba jee sheekaa inni harkaa qabu kanatti gaammaan tanatti geessineeti waan gaa sheetichi ji'uunga sheekoo osoo hin ta'in kabiira geessinee gaa walumaan geessinee nuti hin beeknu waan ta'eef isaan nu geessu deema inni haa nu geessu hanga gaamee waan irra geenyu gaa walumaanuu harkuu teenya. Mega du'aa godhaa fi warri du'aa gootanillee du'aa godhaa fi warri galatee keessaan bilbiltanii nu gaafatanillee galatoomaa isiniin jecha du'aa majjabaadhaa fi akka gartee furmaata argatu halli gaa falfala kanaa gaa rabbi halli itti haa godhu akkasii gaa waan itti deemnu mee isa kanallee lafaa kaasnee gaa lafaa hunuun koo irratti hammaatte irra isaa barra uleedhaan ijoollee dirgin godhu jira. Mee olafu itti nan bifne amma saayima isaa kana. Bichikoo fuudhee duudaa kana as keessa na gadhiisa taasifii laasan as keessa na dhee. Akkasii kunoo mee gaa yoo lafaa kaasuu danda'an gaa nama hedduutti taa'anii jiran namni dhiiraati qabanii gaa qabaa jabeessanii. Habar yoo saayii bakka yaadmadhe malee hin dandeenyu kanaaf yeeti ijoollee nama. Eessatti. Aboo kana barni kun cee barku bar zeetatti neeyite. Zeetatti neeyite. Zeetaan akkana waliin. Zeetaan akkana waliin. Nama zeetatti nage. Kun qabdee haati Jaartiitti barammaa kana Hartuma saamu. eegaa goe. Haadhalmaan lamaa santu. Haadhalmaan lamaa santu. Dirqin godhee barka rabbii baase gatii sanaa barka. Meega ammoo mee aane. Meemmaan tana kaaneeti ni gaabu ati maan tana isheen tirka qabdi. Akkam jaamee sheekaa kana bir sheekaa. Kun gamma itti baase la gartee horiin gartee gurbaa kana wallaan waan malee waan bilaash hin ta'iniif qarshiin beekadu jaayiza wani saatiisi. Dilalmaa akkanatti hammaatti silaan see akkanatti hin turaanu isheen haaleen adda walte akkasitti isheen ni jira gaafa badurallee mijiyoota akkana fidanii akkana daran taate fayyisee sanumaan gaaliin gargaaraa obboleettii sana iyyee waan akkasitti dhufee hayyeetu hojii ta'uu galatoomte hedduu nama gaddisiisa gaati dilalmaa akkanatti tursiisuun gahisanuu dhugaa rakkoodha. Nuti dhugaa dabar nuti obboleettiin mataa xiyyaanii duran beekadu. Yaa waan illee inni du'eera. Mataa xiyyaanii bira jira. Karaan geessu kayyoon isa kana mana dhiisee deema. Haalli yeroo akkanaa wal bira dhaabbata nama biyya jechuun rakkoo akkanaa wal bira dhaabbata atillee kan jedha rabbi jaa qabalu. Inshallah ni fayyaati. Jazaan isaa gizee inni fayyadee biyaa fi isaafillee rabbi jazaa qabluu fi du'aa goonaa fi wanni goonu hin jirtu mee inni kun amma akkam jaamee ol qabamu. Mara kun biramoo. Garaan boqo kunis beekteemmoo. Hayaatan fidee jira bar kanaa. Wanni kun lakkuma jiru ultee jira garaan.
إذا فهم ما ترى هذا إنك إتيم ما تكان فينشان سكان وقرتي قديسة Kuni formaata dha waajjira bira yeroo dhage. Habibi. إذا بوتو قرتي كدار من بليسا ولا فينشان Huccuu guyyatti oggumee Ni istumal deemu jirante amma fuudhii ho'anii malee gurbaa kana mee kaasee dhedhe. Akkamitti fuudhamu? Isa akkuma namni gaanama qabee deemu itti mee ol qabaa mataa sana ol Akka qabaa hayyallu. ni yaanaan. mataa sana ol qabaa Qaamisaa kunis beekte. ol jaariiro Ni mataa sana caccabalaa ni caccabana akka waan ni garte ni obaasi. Wayilo laaji. mee ol qabee qabee mataa Lola danda'a lumeeti guyyaa kana nama tumaa waliin waan itti namtu. Ani baaraga tokko qabaati. Meenaa siin jeenu suutumatti ilaalti sossoo beekte nama haara uumamaa siqqoo hin dhiisu. Maqaan isaa aanedha. maqaan isaa Aanidha. Maali? Gilli maali? ol kee moo huccuu siraa jijjiirame hojii huccuu siraa jijjiirra gabbaateeti ala gasti baafnee oofnee si deebifna maaliif qilleensa kana ni dide kana malee ni daddabamee bara Amaa wayitti jira jechuudha. ni daddabamee bara Ba'ee barra Asiirii ba. Witti godhanii ilaalamu gurbaa kana witti godhaniiti. Akkasi gurbaa kana nu akka laamsheessan. mee harkaan Garaa deemaa asii maali? Hin garaa deemsee. Nagee ta'u. saaba kan dubbuu bara akkam Wajjin Ijoo deemu. Aane. amma bulaa kan muganii hoo. ati faan fuula simbiya ko Duubaan jira na darba. fuula simbiya ko ati faan yoo si fuula yaa gisuutumatti jallee sa keessaa Nama gartee fuulatti waan kana. nama fuulatti aadaa kana amma isa sodaataa kan irraa gajjaa malee bara Ani habila jaa jira amma sodaa sheekaa kaasu. Ajjeeta mamtaati. Sheeni jala deemaa asii. Reef naan jenni. Fuut. mee mee hojii si sol kaafna Nama ta'ii maali? maranne Awwa saa boqonnaa nu gargaara afaan isinitti. Aane. Waliin laaluun. Gaa'ol keega. Bira bira jaala. Kan kabira bira si keessa naal kee. Maali. Ane. Ol fuudha. Maali hojii tan maaliif itti fayyadamu? Miilee laqa Siifii faati. ol fuudhaan jira. Nama malee hin fadhu jechuudha. Oo maatti gaa'e nagaa akkanaa miti akkatti oofan. feduu jaan feduu jaa kan Ol fuudhaa qaba. Awasin fiti kasa fiti. Awas hin ta'in gaasuun. Yaa mucaan baate faana eeggadhu. Ati lama fuudhu. Gurbaan nama ulfaataa kan ol qabne. Gabbaa. Garaa deeman faru. Ol kee Olatti. Awaqat. Garaa deema. Gurbaan harkaa irraa muree kee maali nama dhabe? Kanatti miti. Haraa fagoodha. Akkanatti akkami geessinu reekkatti. Sossobnee qaba. Aare. Namni tokko deemee makiinaa lolaa lolaa. Akkamiin jeeti. Ilaa yoo manna sidii olaa mi'oo mi'oochi baale. Akka yoo fuulaa jiru. Maqaan akkami fuulaa isa jiru. Maxaama nyaata deemu nyaata bireedhaan Aboo obboleettii teetillee akkamitti akka gollaa. maxaama deemu. Harka kun dhukkubee. Uteela dheeyinaa kayree. Nandi isa hin barbaadu. Namni situ kun jiru laa mucaan tokko wanti si dararame si jecha dhufe. ol kee. Gurbaan alaalimee gubbatti. Mee isa san takkaa gartee mina beektaa si beeka. Beekun dhuunfaa badaraan beeku. Badaraan maali? Laalimee nama nagaati. Nagaa jirgun. Laalimee. Asa Idrisa. Isa moo? Nama keenyaa waan beektu Aboo sodaa. sumaa jecha mucaa. Isa barbaada. Ani moo? Ani bakka irraa dhufan lataa ta'an fayyadee. Boo uleen irra Garaa deeman baru. Haare. Oolumaa hunkoo. Ana hundi isaanii. harka eeggatu baatila sana harki kun yoo eeggatte malee taatu. Garaa deeman baru. Meenaa ol kaasaa qoya. Anan beektu ane. Sin beekun fagu. Garaa deemu. Ane. Ol ka'e ol ka'e. Haasuma guddiyaa isinis akka jala tokko qaba nuti. Fuudhanii jiranii baasanii jiranii sa'ii deemuun jira. Egaa hanga walitti deebinutti meen nu faana tura jenna nu hordofaa.